بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جنتك يسا جنني ولانان كان صدركا قبا جرو جنة فردوس جرمودا. جنة الفردوسين كن مي يومال قونتو أرقنا qabxiilee an isiniif dubbadhu kana kan rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti dubbatee namni qabxiilee kana hunda raawwatee firdoosiin dhaalaa kan jedhe san waliin ilaalachuudha. Rabbii akka jedhe qad aflaha almu'minuun, dhugumatti mu'mintoonni milkahanii jiruu jedhe. Dhugumatti milkahanii jiru, inuma milkaa'u shakkiin qabu jechuudha. Jarroo jara kam jennaan الذين هم في صلاتهم خاشعون، ورا سلاني إساني خشوع قبض جرو ورا سلاني خشوع قبض كانتاتي سلاني ساني خشوع جتون كيرو صلاة قاما قلبين برجراتني كان قلبي ساني بك براهن كين كان سرت فولدور ربي صلاة سنتولجني صلاتني دا فولدور ربي الأبتني في صلاتهم خاشعون. أيه والذين هم عن اللغو معرضون، ور غرتني حميرة فقاتوتي ور حميرة بقاتوتي دجرو. حمي جتشون كن كأي نمني توكو نما توكو يو همت وجي مساتين وتو وانت إني وتبرا جراتي ما فكرنان جتانو كنا جرئي يوم إرتجيب كنتي وسو waan ta'e dudduuba saasa'u kana waan irratti jibbu yoo ta'e kunumti hamida jechuudha. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hamii jechuun obboleessa kee waa manni jibbuun isa haasa'udha jedhan. Yoo wanta inni qabuun wanta inni jibbu sun wanta badii isaati yoo ta'e hamatteetta. Yoo immoo badii isaa ta'uu baate immoo cubbuura keessatti jedhama. Kanaafuu hamii jechuun kana waan ta'eefi ati yoggaa namni tokko si bira taa'ee nama tokko hamatu irraa dhageeffachuu hin qabdu. Dhiisi jettee dhowwuu qabda. Nama hamachuun haraama, rabbitu dhowwe, rasuula dhowwe alayhi salaatu wassalaam. Dhiisi jettee irraa dhowwuu qabda. Yoo ni dhowwuun baate immoo kaatee biraa deemuu qabda. Gaafa yoo ni dhowwuun baate faa biraa kan deemtu taate yookaan yoo kan nama hin amanne yoo taate yookaan immoo yoo namni illee si biratti nama hamatee naan برا إراكان ديم تتات والذين هم عن اللغو معرضون وري حمير رافقاتو تعنجل ربين وركسيسو من الكايراجل. أين أمس وركم والذين هم للزكاة فاعلون وري أبينا قبن الرازكا كنتن بري كيسة الزكاة تجر يرو نمرت توجبو قبا باينا كيسا ميك الراككو علماء bakka jirtanii irraa bartanii beekaa bakka jirtanii irraa baratanii kennuudha dirqamni isaa. Yoo birrii ta'es yoo oolaa taates re'eerraas gaalarraas nigdiirraas zakaa baafamu jira. Zakaan kun mu'mina irratti dirqama kennuun. Warra qaburraa fuudhamee warra hin qabneef kennama. Faqiirota fa'iif kennama. Kun dirqama mu'minaati. Kanaafuu warri zakaa qabeenyaa isaaniirraa warri kennatanii milkaa'anii jedha. Ayyeen والذين هم لفروجهم حافظون warri qaama saalaa isaanii badiirraa tiksan warri zinaarraa baqatan milkaa'anii jedhamas. Yoo illaa ala azwaajihim yoo warra isaanii ta'e malee yookaan immoo waan harki isaanii hin dhulfatte irratti ta'e malee warra kanarratti jarri hin komatamanii warri qaama saalaa isaanii badiirraa tiksan immoo milkaa'anii jedha Rabbiin. Ayyee ammas walladhiina hum li'amaanaatihim wa ahdihim raacuun warri amaanaa isaanitti kenname tiksan. Amaanaa rabbitti kennes haa ta'u
amaanaa namni itti kennates haa ta'u warri eegan amaanaa san kan hin balleessine milkaa'aniiru jedhe. Amaanaa eeguun waggaa sifa mu'mintootaa ta'u balleessuun immoo sifa munaafiqaati. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam mallattoon nama munaafiqaa wanti ittiin beekamu waama sadii jedhan. Idaa haddata kadhab waggaa seenii soba, وإذا وعد أخلف وقبال لما قال هنديقا وإذا أتوا من خان وقا أمو نمني إسا أمنا تجرو نما قنا جلا كم ملتو منافقاتي ملتو منافقتين بيقامون مؤمنين كان علم بيقامون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون سبا مؤمن تودا ورّي أمانا ساني بالما إسان تكنم اللي بالما قلن اللي ورّي قوترت أفيكو warri baallama galan guutan warri amaanaatti kenname eeggatan milkaa'an walladhiina hum calaa salawaatihim yuxaafidhuun warri salaata isaanii shanan tikfatan salaata shanan irratti utuu waqtiin tokko duraan darbiin subiidhaa kaasee hanga cishaatti waqtileen kun utuu duraan darbii warri eeggatan salaatan kan ammoo shuruuxa isaa waajibaata isaa arkaana isaa eeggatanii ulaagaa isaa seera isaa hunda eeggatanii warri salaatan milkaa'aniiru jedhe Rabbi. Ulaa'ika humul waarisuun jarri kun warra dhaaluudhaaf taa'uudha warra dhaaluudhaa jedhe maal alladhiina yarisuuna alfirdaws warra firdoosii dhaaluudha jirri la bakka deemaa jira firdoosii argachuudhaaf. الذين يرثون الفردوس جري ور فردوسي دالودا هم فيها خالدون جري فردوسي كان كيسا ترودا ور وانت أما دبني كان واجبات قوتمو قبو قوتتن وان الرا فقاتمو قبو الرا ور فقاتن كن هندي جري ور فردوسي دالودا ور فردوسي سينودا فردوسي كان كيسا ترودا دعانس جيرودانس كيسا هم بأني جل ربي سبحانه وتعالى إيجا جنة الفردوس جتونكن جنة كيسا جنة أولانا رسول ربي صلى الله عليه وسلم وقا ربي جنة كالتن جنة كيسا فردوسي كتا يا ربي جنة الفردوسي ناكن جل آجرا مالي جنان جنة الفردوسي كن أولانا جنتاتي جنة كيسا أولانا laggeen jannataallee isa keessaa iyyuu burqa bakkinni irraa burqee ka'uyyuu irraa burqee jannata firdoosiin ta'een hunda jannata hunda irraa kan wal gahu firdoosii irraati jedhan burqaan jannata burqaan laggeen jannataa jannatul firdoosiin kuni korneessiinsaa gubbaansaa jechuudha firdoosiin kun gubbaansaa kan warri firdoosii seenee jiru kun achi ol laalu jechuudha arshur rahmaan arshii rahmaaniitii jedhama arshii rahmaan wagga ta'u arshiin kun guddaa makhluuqaa waan rabbiin uume hunda keessaa irra guddaa waan rabbiin uumeeti arshiin kun arshii sanaa ol immoo arrahmaanu ala al-arshi istawa kan rabbiin immoo arshii sanaa ol jirudha akka jechuun warri firdoosii seenu rabbitti dhiyaate jechuudha gara rabbitti ol dhiyaate jira jechuudha akka jechuudha sadarkaa guddaa qaba firdoosiin kun kanaafitu jannatul firdoosiin olaanaa jannataati kanaaf rabbiin keenya eegaa hojii ittiin firdoosii argannu nuuf hime haa hojjetan haa kadhannullee ilaal hojjetan malee firdoosii naa kenni yaa rabbi akkasumaan hin jedhamu jechuudha akkuma amma nam tokko ka'ee kalma bultiin ijaarran ijoolleen barbaade yaa rabbi ijoollee naa kenni ilmoo naa kenni yoo jedhama maal namni kun nama ogeessa bira dhaqee yaalamuu qabuudha ittiin jedhamudha maaliif utuu bultiin ijaarratiin akkasumaan ilmoon barbaade yaa rabbi ilmoo naa kenni jedhama maal godhure bultii jaalatanii kaaniitu yaa rabbii ilmoo naa kenni jedhama akkuma kana firdoosii argachuudhaaf waan rabbiin ittiin firdoosii argatu mu'mintoonni jedhe kana hojjennee wanta irraa baqatamuu qaburraas baqannee haraama biraan dhoowwu
irraa fagaannee waajiba rabbi nu ajaje gooneetu yaa rabbi hojii koo kana narraa qeebalii khayriin hojjedhu narraa qeebalii jennee yaa rabbi firdoosii munaa kenni jenna. Kan rasuulli jedhan sallallahu alaihi wasallam kana jechuudha. Gaafas yaa rabbi firdoosii naa kenni jennee rabbi keenya kadhanna. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. ورنتي أمنني أجيك غاري أجتن جنة الفردوس قفص ما سانيتيرا بكا سان قبتن منا سانيتيرا جل ربي. ورنتي أمنني أجيك غاري أجتن مال لا يبغون عنها حولا. جنة الفردوس كان إيجاد آلني يا ربي نعمة برا يا ربي نعمة نكون قدانا آتي كان إسحاولي نوف كان وانجلني في قباني. du'aan illee keessaan ba'anii jiruudhaan illee keessaan ba'anii qananii yaadaniin qananiin tokko ittiin qixxaanne ni'maan tokko illee ittiin qixxaanne walgaaniiru waan ta'eef eega firdoosii galanii irraa jijjiiramuu hin fedhanii nun jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf warra hojii jannatul firdoosii argachiisu kana hojjetatee jaalala rabbii isaatii argatee firdoosin kana dhaalu rabbi nu haa taasisu. Warra gaggaarii hojjetee rabbii isaas kadhatee jannata argatu rabbi nu haa godhu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.